jiraadha nu waltajjii qabannetti asmaarii mini maqaa nama dhuunfaa faarsuu baanatuun taane kaayyoo ganama jaalladha uummata Oromoo irratti dhufan maqaa dha'uufaan anillee arratarii walaloo waama yaada kee qabu waa jedhuun jedhe malee isa kanarratti ga'umsa qabadhee yaadu garuu ofii keeniif mi'aan tokko hamilee kootee kan bashaatu rifeensa mataati anga goda koomee gammadee kan jiraatu mee qabbilisoomee tarii bilisummaan dantaa dhuunfaa kee guuttattee yoo nyaattu kan feete filattee hojiidhaan hin jirtu oduun nama caalta bilisummaan kanaan madaalta rakkoof gidiraa hundumaa obsanii taaddee birruufaa kana nu gorsanii gaafa gaaddisa odaa jila wal waamanii nadhii gammadaafaa kana nuu dhaamanii lakkisaa bolaakoo hin nyaannu eenyummaan galfata ekraan goototaa barbor nu gaafata ittiin arra jiraachuuf beela dandamannee diina afaan hin buunu karaa kaanne bilisummaa beeka isa rabbinaaf kennee birbadummaan golgee kanaaf hin goyyoomu awwaa xiqqoo argee bosona galeen jiraadha malee akka jaljeessaaf qamalee lubbuu dheereffachuuf du'arraati hafee jiraachuun barbaadu kaayyoo koo sharafee yoo daa'imni wallaalee mixxiqe beekaanis yoo gane barbaacha dantaasaa nan hojjedha lubbuu koo wareegee ani juu bakkasaa angal lubbuun jiru lafarra munyooqaa an wanta gogaa miti eenyummaan naquuqa isa baannee dhufne lubbuu toreegne sharafuu hin qabnu nuun addanaan geenye sharafuu hin qabnu nuun addanaan geenye diina fira fakkaatee harka nuu rukutu lixii keenya eegeeda guutti nukutu achi keenya waa'ee amantiidhaaf lagaa mee addaa baafannuu firaa fi alagaa kan kaayyoof jiraatu jiruusaa wareegee isa raangaate hirbuuf baasaa eegee isa tabbaa qabsooti isa fuula duraa ifa nuu ilaala isaaniin jaallanna eenyutu nuu madaala garuu kaleessa daaraa rukutattee kan golaa as baate waa'ee qabsoo maalitti beetti hirribaatii kaate ichima qabsoo kan lafeetti baqee qabsoo hatuu yaada gowwaan daandii irraatti maqee egaa makaan saamtuudhaaf hattuu namni akkasii yoomuun barakattu yoo waan garaa argee achi goree rafaa kaayyoo fi qabsoosaa achuma irratti hafa bilisummaa labsuus sagal kennus qeeqaa xumura qabsoo isa eegale beeka qeerroon bilisummaa mee as jirtuu qomoo isintu safara bilisummaa Oromoo isintu safara bilisummaa Oromoo kanarra ormaaf hin elmamnu asumatti haaguunu diinaaf hin ergannu ajjeefnee haaduunu qeerroon bilisummaa Oromoo hirbuu keenya haa cimsannu nu gargaara waaqayyoo tasumaa hin qabaatina araarama kaayyoo birmadummaa Oromiyaaf lafee keenya wareegne gidduu tanniisuuf dhaabneen hin jiru tasuma hin qabaatina araarama kaayyoo birmadummaa Oromiyaaf lafee keenya wareegne bilisummaatti jijjiirra qabsoo danaan geenye ishee har'a facaamnu guyyaa tokko haamna qabsoo keenya birmadummaan goolamna garuu hanga guyyaa kanaatti dhiigni kiyya haa boba'u dhiigni kiyya haa cabu lafeenis haa boba'u saba bal'aa kanaaf garbummaan hin ta'u ilaa dheengaddaa wallootu nuuf fakkeenya ijaanis ni agarra gurraanis ni dhageenya osoon qabaanneeti hidhannoos cimsatee qeebbaa isaa irratti biyyeeti isa nyaati
Walloon koorteen Oromoo ilmaan jajjabee ofirraa qolatee diina mana qaqqabee osoo hidhannoon qabaanne dudu'ee kana fi aarii finiina malee ilkaan isaan ciniina. Kanaaf akkuma Amaaraa Sumaalee Gumuzii hidhachuu qabna nuunis. Isa kaaniin hidhadhuu ati immoo dhiisii wanta akkanaa saba na eessaa dhufe kan isaanii bishaan darbaa keenya ibidda tufe. Elaa hin qoosini yoomiyyuu qophaa'ii waan dhufuun beekanii qophii malee daangaa ofii eeganii. Kanaachi osoo kan darbe boossuu imimmaan xuruurfattee akka qe'ees hin buunne ilmoon marrataaffattee. Diinni seenaa keenya xureessee nu dibaa jira qaqaa hin rafinaa yaa Oromoo dammaqaa. Oromoo muraasis Oromummaa dagatee.